Gabbu'i mee, gabbu'i mee, gabbu'i, jazbaa si waan feema isaanii. Bu'i, bu'i. Kunoo laa, nama furdaa yookaan ayilii hanqataa yookaan huccuu hanqatee jechuudha akkana la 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 feemas tanaan jette la. Tan takkaa kursiirra teessee dhuufuu malee Oromoodhaa qarshii takka dafkitee hin baasin tun. Feemas tanaan jettaa? Tan borcee dalaguu malee takkaa Oromoon dalagin. ያማረው ማግኘት ልቦናው ነቃ በል። ቦታው ሰላምታ ይቀድማል። ፈታ በል። ምንድን ነው? አለማረግ አደረገ Diiganarratti kaman dallanarratti diigu atta እንዴ እንዴ Maal balleessi? Maal rakkatte maal simaan dallaanten no parking fudhuu deemi na bira attee sitti as daggafee dallaanarratti diiga Goormaliin jedhe no parking Qorqoorroon irratti diigaa. Fuudhii deemati Atirii digdaniyyuu dhamoota. Fuudhii deemati no parking. Atirii as daggafne malee maal goone? Birqiidha kun indoom. Kabbadanii kana. Qorqoorroon dhiittaa isinitti lafatti buuse. Ilaa isinitti mee obbo Shaangisa. Inni dhaabbattaati fiigdu wajjin. Isinitti mee micayyoo akkam tuqne ilaa isinitti mee sababiin adda. Molaasha. Alatiriin adii durra immoo naafafti ante. Dhaabbattaati fiigdu wajjin. Walitti as buuta sila. Paarkiingii an kaffaletti fakkaate xiritti as daggafe. Kedde. Diigan harkaa maal ante. Goyyee fi reegee fi dantaa maal na galche? Ani wanta kana galchu. Ani immoo hanqaanan doo'imutti hin jira uummata jazbaa kana. So narraa gabbuu himee nan dabbareen atilee hin jini. Gabbuu viidiyoo meeqa qabdaati? Wallahi rabbi haa laaffisu beektaan viidiyoo hedduu laalee an TikTok maayyuu bar yeroo ola seenee jedhu isuman arga, yeroo ola seenu isuman arga, sila uummanni maal ta'e jedheetumaan callisee bar. Fi warra viidiyoo kiyya raawwu shubbisu isaan himee maal dhaamsaaf daansii irraa baradhaa jettaa immoo daansii Shakiiraa fi Wallaa Sabiyaa. baraan eddattiriisaati bakka fammas ta'e yommuu dhimmaan kan keetuu akkana hojjechuun waan gaariidha bar. Ama namoota tokko tokko kan mudhiin isaan Famous ta'e gabbuu himee, gabbuu himee, gabbuu, jazbaa si waan famous ta'ani. Bu'i, bu'i, kunoo la nama furdaa yookaan ayilii hanqataa yookaan huccuu hanqatee jechuudha akkana la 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 famous tanaan jette la. Tan takkaa kursiirra teessee dhuufuu malee Oromoodhaa qarshii takka dafkitee hin baasin tun. Famous tanaan jettaa? Tan borcee dalaguu malee takkaa Oromoon dalagin anaan immoo. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Intal gastee irraan si ol baase malee sulxaanummaa si kanneef seete. Nuti bar illiin as suuqaa subaayyuu si dhageenya malee Oromoodhaa qarshii sana achi kaayaa siyyuu si dhageenya, akkamitti anaan akkas jette. Nama aarsaa beeka ani fin himu saba kiyyaan na hima. Xuuxillaa. Hayya fe'ummas ta'e qaamni si akka qaama si irraa abdii kutattee be. Kunoola kunoola warra akkasii kanaan na rakkeen. Kunoola. መሬትና ሰማይ ጉጃል እኔ ሰማይ ነኝ መሬት ቁጭ ብላ። Come down, come down. Lubbuun jira kecha araadaadha bar walla way araadaadha faaxee hottuma isaan siraa dhaqaame. Afaan kee uduu itti godhi, garuu afaan kee maka saalfatte kun ol seenu akkami ol deebiti gala. Ani ilaali, wallaahi rabbiin bakka kana jirutti arraba nama mucucaachisin malee kan nama dhugaa dubbatu beektan qoosaa kana hin jaaladhu. Dumaashiilee naa taate kaa'immaa haadha faaxees akkamiin si godhare amma? Anumaa gadi eeggadhu kan rabbi si godhe maa akkasitti hin daddaaqin. Gaafuma wal agarree dhiifama na gaafatta inshaallah. Hin taane? Wallaahi laazim. Akkasii yoo gorsi daangaa qabaate ani isin gorseef hin jira akka obboleeyyan kiyyaa tokkootti Afrikaa daansii taphachuun kiyya sheemii isinitti hin ta'in, raajii isinitti hin ta'ini. Ani gana Shakiiraa daansii isinii taphadha. Riyaanaa daansii ganaa isinii taphadha. Amma soommanni rabbii dhufee jira. Ji'a Daa'imman wajjin malee hin sirbine isiitu taphata daansii akkasii. Okay? Isirraa hin kooppii godhee taphadhe. Because nama naa gadi irraa hin fuune daansii sana. Nama naa oli irraa hin fuune. Artistii Afrikaa irraa hin fuune. Because I am Oromo artist. Okay, Oromoo. Ammallee isin salphisu ani kabajumaan isinii godha. Ammallee yoo daansii Shakkiiraa yooniifin taphadhe malee daansii biraa asirra duladheetiin taphadhaa jala mura. An ol ka'ee daansii biraan taphadhu. Daansii Riyaanaa, daansii Shakkiiraa. Shakkiiraa namni hin beekne ammaan Google search godhaa laala. Okay? Waan hin hubatin isin hubachiisuu hin barbaadeen ani. I'm serious, ani qoosaa hin jiru. So akkasitti wal qubaa qabaanu. Waliigallee? Waliigallee jirra. So waan hedduu jira waan firraa eegdan. Wanni haaraamii, wanni safuu, wanni sheemii hedduutu jira. Okay? Kanaafi daansiin san fakkeenya yoo irraa fudhatte malee wanni raajii si ta'u. Nama tokko tokko jira. Wayi artistii Oromooti. Oromoo hedduu dhaggeeffata. Akkana jechuun irraan eeggamu nama ja'uun argifaa nama hedduu. Artistii tahee daansii taphachuu fi wallisuun garaagarummaa never ever hin jiru. Fakkeenyaaf shaggooyyee qofan hojjedhu. Amma silaa shaggooyyee taphadhe maashaallah jetta. Silaan shubbisa taphadhe maashaallah jettan. Silaan biitii shawaa taphadhe maashaallah jettan. Silaan biitii walloo taphadhe maashaallah jettan. Silaa booranaa gujii taphadhees akkas. Silaa jimmaa taphadhees akkas. Because daansiin daansii garaagarummaa hin qabdu waan ta'eef isin gala. Akkasitti hubadhaa. Seeresiidha moo akkam ree? Faniin mee ijoolleen faniin naa barreessaa boo uummata sammuu lafa yaada kanaa wajjin dhiisaa. Uummata biraa dhiisaa. Uummata amala hordoftoonni kiyya, by the way, best isin hundinuu isinin jaaladha wallahi. Hordoftoonni kiyya qubni akkanarra bu'uu sin fadhu. Ijji shayxaanaa fi ijji miqanyaa akkana laaltuu sin fadhu fataa jedhi naan jaallaa kun hordoftoonni kiyya. I love you so much. Okay? Family isinin jaaladha wallahi. Mee Nasraayyee naa barreessaa bakka Nasraayyee. Nasraayyee naan jaa. Nasraa, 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 Nasraa. Onnee qofa naa barreessa. Diina hedduun qaba. Onnee, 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 onnee. I love you. Nasraayyee jala. I love you. Wallahi namni meeqa haa gubatu naa barreessa. Bestoche, my family. My family. Nasraayyee. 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 Nasraayye Nasraa ko akkana la Nasriyyee ko akkana la Nasraatii akkala onnee la la lalme Nasraayyee. Oh my God! Oh my God! Oh my God! It's my people. Oromo Nasraayyee lubbu. Nasraayyee. Nasraayyee. Akkas la. Akkas. Akkas. Ammoo thank you so much hundi keessan. Namoonni ifii gad yaaddan ifii ol yaada ifii gadi yaadina. Namni tokko yeroo waan tokko godhu itti yaadee godha. Itti tamaammanee godha. Nama san gabbuusuuf, arrabsuuf yookaan muudii irra qabna muudii achi hin deemne muudii sumuun niira lama hin taane qabachuudhaaf yeroo kaatan Nasraan muudii isin irra qabatti wallahi. Nasraan ol kaatee muudii akkanaa isin irra qabatti kan wallahi. Gartee akkasitti. Abbee akkana godhee malee akkam gootame? Akkam goota? Faniinaat. Faniinaat. Bashaashan tala Oromooti. Akka hundatti. Rabbiin kanneef kannaadha kuni. Badhaasa hin hinaafamu. Hin waan nya'amu kun. Bakka nama hin rakkisu. Ani wantiniin Rabbii kiyyaaf wa'ada gale ani. Akkaan hiskii namatti hin yaanne wallaahi Rabbii kiyyaaf hin waada gale. Akkaan namatti hin hinaafne Rabbii kiyyaaf hin waada gale. Akkaan hamtuu namaan feene Rabbii kiyyaaf hin waada gale. Rabbii kiyyaan maaliin jedha dhaabbadhee kophaa tiyya la. Yaa Rabbii kiyyaan jedha. Siitu akkana godhee na uume. Si malee humaan qabu yaa Rabbii kiyyan jeella. Si malee Rabbiin hin jiru yaa Rabbii kiyyan jeella. Yaa Rabbii kiyya ati namaa miti lamaa miti ilma namaatii miti hin jeen. Yaa Rabbii tokkicha kiyya na cinaa dhaabbadhuun jeellala. Wallaahi la'aziim wabillaahi kariim. Yaa Rabbi sirrattiif dhiiseen jee yaa Rabbii kiyya toltuu dalaguu siin na daleessisa. Hamtuu dalaguu siin na daleessisa. Yaa Rabbii kiyya irra caalatti gaarii kee qofa na daleessisi. Wallaahi Rabbii kiyyatti hin himadhe ilma namaatti osoo hin taane. Kanaafi waan ilmi namaa haasa'u tan guyyaa takka bakkaas kanneef hin beeku. Rabbiin kiyya na qacarchuus ni danda'a. Waan inni fadhu malee waan hin feene irra na kaa'uu ni danda'a. Ilma namaati wajjin walitti dalagaa siin qabu walitti sidhatan qabu Rabbii kiyya wajjin malee. Rabbiin kiyya akka na qajeelchullee kaniin kadhadhaa si kadhachuutti hin jira. Bakka wanti biraan jirtu. Ilma namaa milqaala sarratti hin laalu. Xurii qeensa jalaatti hin laalu. Bakka maal feetan kanarra? Nama meeqaatu dumaan taa'ee osoo namatti waan nyaatu achuma taa'e yaa Rabbiin bar waan nyaata kana sinqii addunyaa karaa sii godhe nama meeqa. Waanyoo ati waan nyaatu tana sinqii addunyaa karaa sii godhe waanyoo tana qabadhu asuma taa'i yaa Rabbiin bar. Nama histi yaadu. Nama namatti hinaafu. Nama namaa qooduu dadhabu. Waanyoo kee tana baadhadhu achuma taa'ii. Maleekaan moggaa lamaan isa teessu waan inni jiru fuutee geessiti. Waan inni yaadu fuutee geessiti. Khayrii inni dalagurra sharrii inni dalaguutu irra hedduu taa'ee obboleessatti hinaafa taa'ee obboleettitti hinaafa taa'ee obboleettii hamata taa'ee obboleessa hamata taa'ee ollaa isaatitti hinaafa. Ani guyyaa tokko waa'ee namaa yaadadhee sin beeku Rabbii kiyya intala imaan caccabxuu deemasi. Intala abbichuu teetta. Si arkee bar viidiyoo si jala itti argeen hin jira. Baj! Shafu. Ani ati osumatti onlaayinaa kana teessuuti imaan. Wallaahi lazim Abiyyi wajji masaraa mootummaa keessa na arguu teessa. Ani wayi ani onlaayina irratti onlaayinattis isinii wajji hiriyyaadha. Keessaanis uummata gurguddaan hiriyyaadha. Ani. Kuni xabaayii sooshaal miidiyaati. Isinii galee jala mura. Masaraa keessa na argu teessa gaafas maal jetta? Si gaggabda. Garuu waa hedduun sii gaafadha gaafaan achi dhaqee yaadeen. Waa hedduun sii gaafadha. Okay? Yoom fayyisaa jettii bara. Rabbiin xalxal godhee muka fannisetu. Habiibti asi maraachaa jira. Akkamittiin akkam goona akkamittiin akkam goona. Akkamittiin akkam goona akkamittiin akkam taana. Maali? Abiyyiin gurbaan qabu silaa si fuudha. Maal feeta? Dachii feeta? Amma muuziqaa itti banuu na fee afaan malee isin wallisaa buume. Akkam jettan? Isin wallisuume? Sirba jaalalaa isin wallisuu? Kan nama jaalalti qabdee nama waan jaalate dhabee isin wallisu akka Rabbi godhe. Haya Ramadaana dhufee jira Rabbi. Jechuun. Wallaahi.